يا إله العالمين يا موتي الركيسة أمرادك يا بيتك داكونا دكيسة أمان جيرا دنبيكو بيتي دنيا كيسة يا الله. Garuu sagantaa kana osoo hin cufin osoo laayivii addaan hin bahin dura quraana qaraata. Kuni waadaadha. Ofirraa baastee waan qabdu. Booda gaa. Yaa booda. Yaa. Waada roomisa. Quraana garuu boodarraa jechuun sagantaa wayita quraanaan booda bahu bareeda. Okay. Yaa. Adabbii biraa waan garee biitii na teessiste sammuu dhiifama nagaa batta dhiifama bareedaa waraabameetiin seenaadhaaf hafuu danda'u. Mush dhiifamaa soolii ka jedhu kanaan gubbaadhaa gadi fiddee darajaadha. Dhiifama nagaa batta. Tokkoffaa. Dhiifama hawaasallee dhiifama gaafata. Nama na eegallee dhiifama gaafata. Mushurraa teessisee turuu dhiifama xiqqoo miti dhiifama. Haga daqiiqaan kuni gadi dhumu ati dhiifama gaafatta. Bareechite yoo ilaala loqoda keessanii. Miidhagsiteetti na waliin baasiin kansil ta'e adabbiin biraa jalqaba. Adabbiin tokko cima kana? Hin barbaaddu kanallee tokko qofa. Ishee dhiifama si gaafadha. Ati nama dhiifama ati nama dhiifamni maluu ni maal rakkoo qabaati. Waan salphoo na gaafatte. Adabbii lachuu haatinaa kannite quraanaa fi kanatti illee adabbii salphanaa kannite yaani quraanni sagantaa qaba wadda'atanii akkanumatti illee quraana lallaaqan maqaa rabbii bakka hundatti lallaaqan waan wadda'attee quraana harka qabattee gisee qaraatu inumaa harka qabadhee akkana isinii irra akka ajaa'ibaa isinii qara'an dhaggeeffadhu amma dhiifama si gaafadha. Ani uf jajee ta'a. Waay yaa salaam. Inumaa qubatti illee waa kaatee waa shiqattee itti waa qaqqaa'ettee. Yoom bitatte? Obboleettii jiyyannaa biti. Si jaallattii bara obboleettii teetu? Wallahi obboleettii jiyyanna jaallata. Eeshi siif eegalaa taakka lama sadii. Habibti. Ashitii biyyaa. Dhiifama guddaa si gaafadha. Habibti sammakiin kaasee as biratti habibti makiin dhiifama sagantaa. Ni naqaati calji ati akka fedhe jee dhiifama si gaafadha. Feetu qeebaltee feetu dhiiftee akara dubbadhu. Hawaasa wal harkaa walitti lallaaqine. Yookaan dhiisee karaa adabbii biraa yaadamu. Of jechuu maaltu fide as bira naquu teessuu maaltu fide? Calji taa'e calji taa'e. Calji taa'e. Yaa. Naafuu dinnaa Mana qaramini calji taa'e bakka. Jaata. Ashitti biyya Habibti dhiifama guddaa si gaafata hamsaan kee reefuun tana laayivii seentee laayivii irra turtee na eeyitee na yaamtee na dhabuu keetii hedduu narraa aartee ani immoo si aarsuu hin jaalladhu baay'ee dhiifama guddaa si gaafadha ati anaaf qaalii waan taateefi tasana harkaa taateeti si aarse malee jireenya kiyya keessatti si aarsuu hin jaalladhu. Ashitti jechuun ijaa ashitti jechuun jiruu tiyya jala aarsuun anaafi dogongoraa ani si aarsuu sanitti ifiifuu gaddeetiin ture osoon bira jiraadhee saa isii liibii seentee namni dilii akkasitti taa'ee daawwatu sani osoon bira jiraadhee hamilee isii eegee waan jaamu na dhagaamee ture. Ashitti tiyya bareedduu tiyya baay'ee si jaalladha bakka guddaa si qaba dhiifama guddaa si gaafadha. Jiruu tiyyaa fi keessatti dogongorii tasa uumamu dogongora xixiqqishaa tasa dhufu malee jaalladheetii miti. Ani baay'ee si jaalladha. Ati anaa fi hayaata jiruu tiyyaati. Urjii rabbii lafa tanatti anaan badhaase. Urjii rabbii ana bira kutee hawaasa Oromoo badhaase. Ati kabajamtuudha. Nama kabajamaa fi jaallatamaa kana jala aarsu fayyatti dhiifama guddaa si gaafadha. Yaa warqii yaa daa'imandi. Yaa ija tiyya. Yaa bisii bisilee. Kam Habibti tiyya. Si jaalladha waan ati
Koi hino dubbatin ati dubbatin jaljitan harka keetii razanaa jira akka waan laphee dhiira ciisaa jirtu ishee as keessa yaa'u ija guduunfadhu as keessa yaa'u yaa ani Hamzaani badha ani jalqaba irratti anuma kanaa rabbi si badhaase maaliifi nama hagana kabajasii qabu nama gaafa balleesse badiisaa beeku Hamza bakka guddaa si qaba ati fiifuu bakka gammadde Hamza argachuufu rabbi si badhaasee jira ammaasi anis si argachuu rabbi na badhaasee jira garuu jiruuf jireenya kiyyaa keessatti eenyuma ol akkaati jiru addunyaa irra gammaddee jiraattu hawwi kiyyaa rabbillee ni godha anillee godhee si agarsiisa laakiin garuu ati baay'ee bareedda ija tana keessa gizeen si laalee bishaan dhugina gooti lubbuun tun amma bishaan dhuginaan jetti lubbuun tun si jaaladha I love you Tacho amma fare. Tunda yu ima boy amalle garanna bora yasif kudo ya rabbi ki Bijiwa tembar komedi gitu. Tap guna mesin arkan. Kami meda bi. Abdi kia. boy amalle. Amantana. Amal kimmo kaba. Semana kaba. Amal kitti simo kaba. Jabada arkan jabada. Jabada ga. Ma anu dhiifam gaafadhee isii gaafadhee isin gammachiisanii jiraame warri reefu teessanii na eegaa turtan amma kaa isii likkimoo qabu dee Amma taa'uuf jechuun sagalee cufatu. Ashitti yaa'iniin walitti ookee dursaasii kenna fakkaatu beekara boye. No. Sodaatiin deemuu beekara sii kenna. Jabadhaa harkaan James welcome jabadhaa haa abiyya ammaan tana ol ka'ee haa garmaamu ammartuu tana darbee dafe wayinoo takka dafa abdii welcome jabadhaa amma dhibba sadii amma dhibba afurii yookaan komsoomii akka darbinaan dhumate dabaa gaa komsoomii takka dabaa gaa komsoomii uummata akka bara Sini gara-gara aman tanam kena frojo untuk kita frojo tidak gawas deh.
يا إله العالمين يا موتي الركيسة أمرادك يا بيتك داكونا دكيسة أمان جيرا دنبيكو بيتي دنيا كيسة يا الله سنجالة